السلام عليكم أكمل نجا فيا أنا كخيسين سننجا دعوتوتا ولا توب يخون ولا شوب أكمل نجا قبضني فيا خيسين بقى نجا تاتني سننجا أما مو واي أبي جبات كوكا بعدين سنسلو في أبي كونيس أبي أكون بيكم أبي جبات أبي واحد دودلكو أبي بيكسلاب جوهنا بيكسلاب أبي جوهنا أبي كون أبي خنا أبي كون واحد دودلك أبي كوني أبي وان باي تيم بيس فشودن ديسن maqaa YouTube keessanis maqaa Facebook keessanis maqaa feetetti dalagachuu dandeessan. Aappiin kun aappii ajaa'ibaati. Aappii kana keessatti mee hojii takka dalageetiin isin wajjin laalaa isinitti agarsiisa. Amma fakkeenyaaf xawaaluma aappii kana buufachuu dandeessanii Play Store keessa buustu yoo linkii jala isin kaayes achi buufattu. Amma aappii kana eega buufatteen booda aappii kanatti hojii baay'ee dalaguu dandeessa jechuudha. Amma loogoo maqaa YouTube keenyaa dizaayina maqaa YouTube keenyaa loogoo maqaa YouTube keenyaa maqaa qubee maqaa YouTube keenyaa lamaan sadiin hojjedheetan isin taasisan faana bu'aan isin hinjaa daawwattoota kiyya kabajamoo laayik sheer godhu isin dagatina maatis nuu ta'u hin dagatinan isin hinjaa nafaana bu'ame waliin haalaallu. Amma itti gadhooyinaan akkana sii dhufa jechuudha. Hoggaanii fi taksileef gadhoo itti akkana sii dhufa bakka kana dhuftee dileet goota jechuudha. Amma niiw taksii kana dileet goota jechuudha. Dileet goone amma lafti duwwaa nu taate jechuudha. Amma lafa tana gubbatti shaashaa kana gubbatti dalaguu feetes kana dhiifatta yookaan kana keessaa ka feetu filatte jechuudha. As keessa jala kanatti ni fida shaashaa inni shaashaa mataa isaa qaba kun yookaan mataa isaa kana feenee mana footoo keessaa kan qabaatu taate achitti as bitachuu dandeessa. Yookaan ammoo kan mataa isaa kana keessaa tokko fudhatta jechuudha. Mee ana kanaaf fudhadhu amma kanaaf fudhadhu. Kanaan fudhadhaa jechuudha. Amma naa dhufee jechuudha kan filadha kuni. Amma new text kajoo kana gubbaa delete goota ammas. Delete kan beekamu gama bitaatti hidhuu san jala mul'atti. Sana booda maal goona alaaxuun gabbuuni qubee A kana dhufnaa jechuudha kana gooneen booda. Qubee A kana dhufnaa jechuudha. Qubee A kana goo dhufnu ni dhooyina cuqaastu jechuudha qubee A kana. Eega qubee A cuqaastee booda qubee hidhuu fakkaatu kanaaf text ta'etu san cuqaasta ammas. Eega isaan kana cuqaasteen booda ammallee edit delete copy kajoo kana isin dhufa. Edit kajoo kana cuqaaste jechuudha. Ka qalama fakkaatu kana. Eega qalama san cuqaasteen booda akkana sii banamaa jechuudha. Eega kana sii banameen booda qubee YouTube keetii kamataa keetii kafeetu dizaayina loogoo isaa katolfachuu deemtu sana itti katabatte jechuudha asitti. Amma waleetuu baa godhume. Qubee guddaadhaan yoo katabdan baay'ee isinitti tola. Qubee guddaadhaan amma waleetuu godhuudhaaf dhiifama jala dilit godha. Qubee guddaadhaan godha jechuudha amma. Eega qubee guddaan goote booda cancel jaa asitti ammoo okay jaa okay goota jechuudha asitti. Okay goota jechuudha. Eega okay godheen booda asitti qaatee naa dhufa naa fuudhamuu dida. Fakkeenyaaf naa fuudhamuu didee. Amma naa fuudhame amma asitti asarkistee fuuta jechuudha. Giddiidhaan fuudhamu malee namaan fuudhamu. Akkanatti tolchitee ol deebista jechuudha. Akkanatti dizaayina isaa dhaabbata isaa akkanatti tolchiteen booda xiqqashoo as fiddee walqixa isaatti jechuudha. Walqixa isaa malee gamasattis hin ta'u gamanattis hin ta'u. Kun amma qubeen kaawwaa cinaa dhufuu deemuu fi cinaa bitaa kanatti xiqqashoo itti as dhiphisee kaayaa jechuudha. Amma qubee kana haganumatti hin dhiisa. Yoo guddisuu feetanii guddiftanii tolfachuu feetan yoo xiqqeessuu feetanis akkanatti tolfatanii jechuudha. Amma xiqqeesseen tolcha jechuudha ammaan. Amma eega kana gooneen booda maal goona isuma tana keessaa utuu hin baane katabbii kana asoofna akkanatti. Iddoo tana akkanatti asoofna. Eega kanatti oofneen booda akkanatti oofna. Amma maaltu nu dhufa bifa isaa tolchuudhaaf. Amma bifti isaa amma adiidha. Ni mul'ata yaada. Bifa isaa keelloo yookaan diimaa daalacha yookaan cuquliisa caffee godhuudhaaf as dhuftee seentee jechuudha. Mana kana kola kajoo kana dhuftee dhooyita jechuudha. Eega kalaa kana dhooyineen booda akkan nu banama jechuudha bifti isaa. Kanneen keessaa bifa isaa kafeetu keessaa fudhatta jechuudha. Amma fakkeenyaaf mee diimaan fudhadhaa jennuun. Eega diimaan fudhatteen booda asii dhufta jechuudha. Bakka kana dhuftee seef godhuudhaaf raayitii goota asitti. Eega kana gooneen booda ammas asuma keessaa utuu hin bahin koobbii ta'etu tana. Koobbii ta'etu tana dhufnee koobbii goone jechuudha. Akka inni gabbatuuf akka inni humna godhatuuf akka mul'atuuf koobbii goone jechuudha wal gubbaa keenya. Wanni wal gubbaa kaa'uun kun nuuf gahaadha. Isa kana gabbisuudhaaf humna itti godhuudhaaf
akka qaceello mul'atuuf amma isinumatti mul'isuu fi kooppii godha amma lama sadii isin shan jaha godhuu dandeessanii hedduu kooppii godhuu dandeessanii isin tolfachuu dandeessanii. Kanaaf amma lama sadii godheen isinitti mul'isa. Amma mee sadii mokkana godhe amma eegana kana godheen booda akkana dhiifadheetiin fixadheeme eegana kana fixadheen booda deebi'ee maaliin godha deebi'ee asumatti hin deebi'e ammas amma etiitumatti hin deebi'e maaliin katabuu deema qubee kana kaafe sun amma waleetuuf jenneemi yoo waa qubeen keessa sadii ta'e sadeensa fidan amma kiyya qubee lama waa fi taa waan ta'eef waleetuubiin fida taa katabe jechuudha amma taan naa gabbu jechuudha amma taan guddateen naa dhufe akka kaan nan dhiphisne guddateen naa dhufe akkanattiin kaayyadha feetu akkana kaayyaddaati ati feetu akkasitti toletti kaayyattaa feetu akkana kaayyattaa feetu akkana kaayyattaa ana amma akkanattiin kaayyadhaa jechuudha amma fakkeenyaaf amma ana akkanattiin kaayyadha tolfadhee amma eegan akkana kaadhee booda koopii godha ammas koopii godha maaliif koopii godhu fedhe gabbisuuf yookaan humnatti godhuudhaaf akka mul'atutti koopii godhaanii lama sadiinaan godha isin haga feetan godhuu dandeessan jechuudha kana gooneen booda kana gooneen booda kana tolchineen booda amma maal finna isa kana bifa diimaa kanaan akka waliin fakkaanneef maal godhuu qabdanii eessa dhaqaan isin hin jee asii dhuftanii jechuummaas asii dhuftanii jechuudha bifa kanaan waliin fakkaanne godhuudhaaf asii cuqaasna jechuudha amma maaliin godhuufadha mi'aan himma kana keessaa kamiin filadha mi'a kana keessaa caffee filadha jedhu caffee kana filadha okkee caffee filadhe amma caffee filadhe amma bakka kanatti ilaala akka isin jalaa waliin dhooyne qubee tokko qofaatutu caffee ta'e kajala diimaadha yoo kana dhiifatte kana feetee kanatti amma yoo dhiifatte akkanatti fudhatees siitu beeka yoo kanatti fudhu guutuusaan cuquliisa godhuu fudhatees odoo wal gubbatti kooppiin goone amma odoo wal gubbatti kooppiin goone fakkeenyaaf jalaatti deebinaaf jechuudha gubbaan kaasa kooppiilee tana amma isa tokkichaaf jechuudha isa tokkichaa jalqaba isa tokkicha kana keelloo godhuu feete diimaa godhuu feete daalacha godhuudhaaf isa tokkicha kana qofa gootee eegis buudaan kaan guutuun isa fakkaatee dhufa jechuudha amma isa tokkicha qofaatti goota jechuudha yoo immoo tokko kophaa gubbaa gootees baay'ee tola ugaas asitti isni tola jechuudha amma fakkeenyaaf isa kophaa isaan godhee eegi isa kophaa isaa gootee booda okkee ittaan asitti eega okkee itteen booda maal goota asooftee koobbii bakka koobbii tana koobbii goota isuma kana qofaatu ganaa wal gubbaa dhufa jechuudha koopii godha haga dandeessu koopii godhuu dandeessa an amma godhe koopii eega koopii gooneen booda nafaana bu'aan isin jaa eega koopii kana koopii goonee tolchinee wal gubbatti heddommeessineen booda akka inni humna godhatuuf asi dhufnee heenaa jechuun miila isaa lamaan heena akka inni sossoone akka inni hin diigamneef yoo dhufnee hidhuu baanne amma kana wal duubaa diigama hawwaatti daleetu hin diigama kanaaf akka inni akkasitti hin diigamneef ni heenaa jechuudha eessa dhayina heenaa asii dhuftaan kun bakka kana laala tuqa sadiin kana jalaa tana mallattoo tana dhufitaniitu hiitanii jechuudha amma isa kan sii banamte jechuudha amma maaltu sii baname qubee fi maftaa isaati sii baname qubee kana afaan maftaalee tana hunda diimeessite jechuudha ni diimeessina akkasitti eega akkasitti diimeessineen booda asii gabbuuna kun olaal mallattoo xiqqoo eegsiinii fi wanni akka tuqa wal cinaa dhuftu adii tana dhooyina jechuudha eega adii tana dhooyine akkana geengoon isaa nu dhufte ammas asitti ol deebina geengoo kana guutuu itti cuqaastan jechuudha cuqaasne tanas akkana goona eegisiin booda akkas gooneen booda asii dhufnee kun olaal bakka kanaan seef ta'a inni kun wanni hundi gosa daleena siin seef ta'a seef godhuun dagatina bakka kanaan dhiiftanii keessan baatan seef goona jechuudha bakka tanaan amma seef haa goona wajjin amma seef ta'e jechuudha amma seef eega gooneen booda asiin keessaa ba'uu hin dandeenyu bakka hundaan ba'uu hin dandeenyu bakkuma san itti deebina bakkuma isaan seenne san mallattuma san xumineeti keessaa baana jechuudha amma diiguu hin dandeenyu jechuudha amma maal goona amma maal finna dizaayina isa gubbaadhaa yookaan waan gubbaa dhufu sana
isa kana gubbaa waan isa kanaan cuqqaaltu bifa isaa waan feetu fiddee gubbaa kaayyatta. Onnee gubbaa kaayachuu dandeessa. Waan feete gubbaa kaayachuu dandeessa. Bakki suni isaa asii dhuftanii jechuumas. Ida'uu tana dhufta. Ida'uu tana dhufte ida'uu tana dhooyta. Akkanatti teeksi minaamin jeenuu dhufa. Amma sheeppis kana sheeppis kajoo kana xuuxa jechuudha. Sheeppis xuumine. Eegi sheeppis xuuminen booda akkasitti qashoo gabbuunee jala kanatti bakka tana tuquun dagatin ammas laal mallattoo xiqqoo san. Waan sanduuqa kana keessa sanduuqa kana eegatu xuuxas mallattoo xiqqoo san xuuxanii akkana sii banama. Sanduuqni kuni waan ati feetu waan ati gubbaa kaayachuu feetu sii fidaa jechuudha. Waan ati feete gubbaa kaayachuu feetu sii fidaa jechuudha. Amma waan inni fedhu san gubbaa fidachuudhaaf maaliin godhuu qaba? Ani maaliin godhuu qaba? Kaaniin fedhu as keessaa filachuu danda'a. Amma mee onnee filachuu danda'a, kana filachuu danda'a. Mee haa kana filadhu isin hin jiru. Kana filadhame yookaan onneen filadhame. Onneen filadha. Onneen akkan naa gabbuute jechuudha. Onneen akkan naa gabbuute. Onneen akkan naa gabbuute. Onneen akkan naa gabbuute. Eega onneen akkan naa gabbuute booda as jala xiqqoo akkasii ol siisitanii bakka opposite yookaan opposite kajoo kana duwwaa deebistan jechuudha isa kana. Amma dhibbaa beekee guutuudha. Isa kana duwwaa deebistan jechuudha. Eegi isa kana duwwaa takka deebisanii dhabamsiiftanii boodatti ammallee xiqqeeshoo akkasii ol ooftan ammas. Xiqqeeshoo akkasii ol ooftanii eega xiqqoo akkasii ol ooftanii booda stroke widis kajoo kana xiqqeeshoo asooftan onneen ol baate jechuudha amma. Haga 30 illee ni ta'a jechuudha 30 godhame. Amma 30 haa godhume. Amma 30 haa godhu. Haga 30 asoofe jechuudha. Kanaan booda maal goona? Kanaan booda xiqqoo siisnee bifa isaallee tolfachuu dandeenya asumaan. Bifa isaallee tolfachuu dandeenya. Bifa isaa keelloo godhuu dandeenya. Waan feetu godhuu diimaa godhuu dandeessa. Kana godhuu dandeessa. Adii godhuu dandeessa. Bifa isaa akka feetu tolfachuu dandeessa jechuudha. Amma eega kana gooneen booda daalachas godhuu dandeessa waan feetu godhuu dandeessa. Amma fakkeenyaaf eega kana gooneen booda mee amma okkee jennaa jechuudha. Akkanas godhuu dandeessa akkanas godhuu dandeessa. Mee fakkeenyaaf amma okkee haa jennuuni. Amma seef goona bakka kanaan dagatina bakka kanaan seef godhu. Eega kana gooneen booda maal goona? Isa kana gabbifachuudhaaf onnee tana gabbisuudhaaf as dhuftan jechuudha ammas. Mallattoo kana dhuftan mallattoo tana laattanii gubbaa dhuftana dhuftan jechuudha. Koppii goota jechuudha isa kan onnee tana 2-3 gubbaa keessaa akkasiin gabbattuuf. Akkasiin qaceeloo gabbattuuf. Ammallee koppii goota. Akkana tolchita. Eega akkana tolchiteen boodatti okkee jettaa jechuudha. Eega kana okkee jetteen booda ati bifa adda addaatu waan feete gubbaa kaachuu dandeessa. Eega kana gooteen booda amma eega kana gooteen booda fenneen booda asii dhufna ammas. Asii dhufnee waan feetan itti godhachuu dandeenya. Yookaan itti kophaa isaa dhiisuu dandeessanii yookaanis as dhuftanii jechuudha. Ida'oo kana xuqxanii asii ida'oo kana deebitanii jechuudha. Ida'oo kanatti eega deebitanii booda maal gootanii amma fakkeenyaaf mee sheeppisa kana deebitan jechuudha ammas sheeppisa. Eega sheeppisi deebitanii booda akkuma isiniin jee as xuqxan ammas. As xuqxanii amma fakkeenyaaf mee onnee tana keessa maal keenya mee tanaaf filannu urjii kanaaf filannu hayyee filannee isa kana xiqqeessitanii jechuudha. Isa kana xiqqeessitanii achis keessanii eegacha keessaniin booda seef gootanii eegas boodaan isa kana seef gootan booda koppii gootan jechuudha. Isa kana hoddammeessuudhaaf koppii gootanii akkas gootanii asiillee as fiddanii asillee fiduu baatan ni gahaa lama gootanii yookaan 3 godhatanii miidhaguma isaatiif akkas gootanii sana boodaan amma qubii A kana deebitanii tolfachuudhaaf diizaayinii isaa akka feetanii tolfachuu dandeessanii akkuma asuma xuqxanii asilla idiitti deebitanii ammas waan feetan katabdanii fakkeenyaaf walee tuubaa jedhume amma seef godhee walee tuubii naa dhufe asii gabbuusta jechuudha walee tuub eega kan naa dhufeen booda isa dhagaa asitti na soofa jechuudha.
asiin akkana soof ammallee suma deemta qubee aabaa kajoo kana dhuftaa jechuudha maaliif qubee jajallisuu feetes tolfachuu feetes akkana sii banama amma fakkeenyaaf walituu beekaan godhan booda walituu akkanaa godhume hona amma eegaan akkana godhan booda bifa feetu keessaa fudhattaati kafeetu keessaa filatta amma kafeetu bifa feetu keessaa fudhattaati anamma bifaan keessaa filadhe tokko kanaan filadhe deebitee maal goota isuma cinaa xiqqisho baa guddaa kanatti ka'aanu aabaa caakajoo kana dhooyte jechuudha isa kana tolfachuudhaaf eega isa kana dhooyte amma xiqqisho jalliftaa jechuudha jallisuudhaaf akkana goota mee haga 85tti haalaallu akkanatti tolchite jechuudha akkana goonimma eega kana goonin booda 85tti illee tola inni sila eega kana goonin booda maal jennaani okay jennaan eega okay jenneen booda katabbii tana bifa feetu deeffachuu feetus adii feetus akkuma beekamu asuma dhuftee tolchita ammallee kunoo asooftee kunoo laal bakka tana dhuftee bifa isaa tolfachuudhaaf diimtuu godhuudhaaf diimtuudha kana godhuudhaaf akkana bifa isaa akka feetutti kana godhuudhaaf cuquliisa adii godhuudhaaf bifa feetetti akka feete godhuudhaaf asiin tolfattaa jechuudha amma eega kana gooneen boodatti kafeetu gubbaa kaayyatta akka feetu godhattaa jechuudha kafeetu gubbaa kaayyatta ani mee kanaa godhume amma kanaa filadhume biicaa kana seef godhadhe jechuudha eega seef gooteen booda eega kana seef gooteen booda yoo lafatti fiduu feete asiinita waan amma katabne san onnee tanaaf hunda asiinita siis akkan diigamneef asiinita asuma dhufta ammallee onnee hita lafatti hita jechuudha akkasitti ammallee dhufte seef goote jechuudha asiin eega seef goote asumaan keessaa baata amma sosso'uu hin danda'u qubee katabne kana qofaafe yoo isii sanallee fedhu fedhanii hina hedduu baannes isiitti wadiisna sanaan booda maal goona seef goota jechuudha seef godhuudhaaf as dhufuu qabda jalqaba as dhufta bakka kana mallattoo kana dhufta seef godhuuf achi dhufta eegaa mallattoo kana dhufteen booda seef goonaa jechuudha itti cuqaasna ammallee katabbii tana dhufa seef as miseecha kajoo kana dhooyta jechuudha seef miseecha kajoo kana dhooyta sanaan booda ammallee deefalti kajoo kana nu dhufa deefalti kajoo kana cuqaasna eegas boodaan kanaan nu dhufa ammallee ammaas seef kajoo kana cuqaasna jechuudha eegas boodaan dhiifama deefalti deebina dhiifama deefalti kajoo kana dhooyinaa jennee miti isa kana cuqaasna eega cuqaasnee kana katabbii xiqqoo tana nuu fida ati yoo feete kanattis godhachuu ni dandeessa yoo feete ka gubbaa kanattis godhachuu ni dandeessa yoo feete kanatti illee godhachuu dandeessa kanaaf filatamanaa kanatti hin godhadhaa amma fakkeenyaaf kanatti hin godhadhaa amma kana godhadhe eegas boodaan eessa dhufna seef godhataa jechuudha asitti seef goonaa jechuudha eega seef gooneen booda wanti san nu gubbuuti jechuudha daawwattoota gulallee tuubeekun gulallee shawuu jalatti maatiin haa ta'uudhaaf deemtan yuutooppiin kun yuutooppii amma baname hedduus maatiin qabu jechuun danda'a kanaaf maatiin haa ta'an isin jaa haa wal guddifnu haa wal jajjabeessinu laayik sheer godhaa sababkaraan godhaa haa wal cinaa dhaabbannuun isin jaa galatooma waan dhageeffattaniif waan kanaa olii waan jajjabduu fideetiin isin dhufuu ta'a inshaallah jabaadhaan obsaan eeggadhaan isin jaa waan na daawwattaniif galatooma